jilbiinfattee imimmaan buuftuu miti ilmaan walloo kadhumatan osoo falmatanidha. Osoo diina keenna harkan kennannu diina keenna hin gabbaru jedhan dhumatan ilmaan walloo. Garuu warra osoo diina gabbaru warra osoo diinaaf garigariin faa bira dabree an waa hedduun jedhu garigariin faa bira dabree warri gaa beektoonni hayyoonni fi jedhan waan isaan haasawan keessin dhageettan san sunniin osoo isaan diina kana gabbaranii sinigala mee anummaan haa jiraadhuuf diina gabbaran ilmaan gadi guuranii qalamaa jiran ilmaan gadi guuramanii ajjeefamaa jiran sinigale warra sodaa diinaatiif booroo gadi baqatellee gadi guurtee fixaa jirti. Bara ilmi baqatee abbaan ilma isaa kennuudha. Dabummaa akkanaan takkaan dhageenyillee hin beekullee. Kan ardha keessattu kutaans lamaa irratti calliseef sadi ani hin beekugaa waan addatti isaan argatan. Silaa yookaan hima dhumatti Oromoon wanni maqaa Oromoo jedhamtu dhabamaa yookaan Oromoon Oromiyaa argattee jiraatti ta'a. Garuu kun seenaa fi seerallee akka jalaan baane beekaa. Warri ilmaan walloo ilmaan wallagga ilmaan Oromoo kutaa maraa fixaa jirtan garuu sanyii duguuggaa ilmaan walloo haaloo ilmaan nafxanyaa bayatte kana warri itti harka keessaa qabdan kan itti duulaa jirtan kan itti duulchisaa jirtan. Warra miilaan fiigee mataan gaddeebi'eefaa guyyaan seenaa hin dhufa yoo dhumachuu baanne yoo silaa dhumanne nuti dhumanne wanni akka inni dhaadate ani abiyyittiin amanee mootummaa abiyyittiin amanee kanaafin falmii gaara dhaqee jedhe nyaqarsi isa haa falmuuti nyaqarsi isa haa falmu guyyaa inni dhufee asitti kadhattuu ta'e maqaa Oromootiidhaan nurraa guuranii looyara qabaniif nyaqarsi itti haa falmu inni ka inni dhiiga ilmaan Oromootiin akkanatti itti dhaadate nyaqarsi isaanitti haa falmu tokko tokkoon keessan. Garuu biyyi maqaa san hagooggattee deemtu akka biyyan taane beekaa. Maqaa Itoophiyaa jedhamtee hagooggamtu akka biyyan taane beekaa. Oromoo raftanii dhibaattanii takka takkaan amaarri isin dhufee isin gogorraa yoo ifirraan dhorgen. Takka takkaan isin dhufee waan isin waagaa keessan isinii deebisa. Gariin asuma taa'ee maal waraanni dalagu jiraadha waraanni lolu jiras lolchiisu jiras. Waraanuma gaafatina waan waraanni dalagu. Isinii galee kanaaf warri dhumatanis rabbi isaanii haa araaramu ahlii fi obbolowwaniif maatii isaanis rabbi isaan haa sabbarsiisu. Jajjabinnan isinii hawwa waan biraa isin jechuun danda'u isin bira jiraadhee isinii waliin falma isiniin hin jedhu. Dhukkubbiin keessan dhukkubbii kiyya dhumaatiin keessan dhumaatii kenna. Silaata sanyii har'a lafarraa duguugan osoo na gaafatanii taani keessaa dhaladhe dura duguugaa hin jedhaani. Ani Arsii keessaa hin dhaladhe Baalee fi Arsiin takkama. Waliigala silaa isaan duguugan warra goobantoota gugurdaa har'a ceesu kiyya. Waan biraa hin jedhu keessaa hin dhaladhe afaan qabadhee luugamuu hin dandeenye. Silaa isaanitti osoo har'a duulli kun ka'ee duguugan hedduun rafa. Goobantoota gugurdaa ilmaan miskiina gaara jiru osoo hin taane ilmaan falmachuuf deemu osoo hin taane jaarrolee goobantoota walii qabamtee kootti dhufee laalaa faayattu san. Isinii galee nuti abbootii gadaa ifiinyattu abbootiin gadaa karrayyuu bakka tokkotti dhumamti. Akka addaan hin hafne kasilaa kararra jirus kasilaa bakka eeggatus maraa fixan san osoo isaan walii qabanii akka jaarrolee karrayyuu ilmaan karrayyuu fixan san kootti dhufee warra laalu san fixanii gaariidha. Isin soban malee amaara sunis isin soban malee kootti dhufee isaanii dhugaan seenaa walii qabaatee ashagaa. Walii qabaati fixa isin sobaa jiranii kootu dhufee kootu naa dhufin kijiba isin soban amaara. Siigalee ka silaa dhumatuu qabuun dhumanne ka dhumatuu hin qabne dhumate silaa lubbuun martinuu yeroo qabdi guyyaa qabdi akka qabdi bakka qabdi walloon dhumatus wallagge dhumatus akka dhiiraa osoo falmatan warra dhumateedha. Ilmaan Oromoo
dhumaatiin isaanii martuuna dhukkubsite garuu tawalloo keessatti yoo durii gootitti akka warqituuf jedhanii himan ilmaan walloo goota jedhan goota gurraa qofa sahaa ture garuu akka isin goota baga ijati yaanin arge baga gurra kiyyaanin dhagaye arra bira jiraadhee falmullee baadhu akka gootaa lolee akka gootaa ifirraa dhorgee osoo diinaaf hin jilbiinfadhu jedhu haqa isaatiif shari'aalleen hin dhorgitu falmachuu osoo haqa isaanii falmatan dhumatan ilmaan walloo warri boolla jala galtanis maqaa Oromoo ka behimattan isinima fixan yoo Itoophiyaadhaan isgoo Itoophiyaa isin jedhin Abiyyiin soddaawwan isaati har'a Bahardaarit taa'ee beellama seeneef akka Oromoo duguguuf harka dhooftanii fi moo jalaa baatanii falmattanii moo tokkoomtanii falmattanii moo aabaa jala hiriirtanii moo Abiyyiin soddoowwan isaatii murteessee jira. Abiyyiin sanyiidhaan nama hin dhiifne, zariidhaan nama hin dhiifne, diiniidhaan nama hin dhiifne. Kuni kaafira jedhee addatti hin filanne, kuni islaama jedhee addatti hin filanne maqaa Oromoo maraa duguugaa jira. Osoo islaamummaadhaan Abiyyi har'a rahmata kanamaa oolu ilmaan walloo silaa oolaaf. Osoo Abiyyiin mootummaan amma namni garii gattaa'ee mootummaa habashaadhaan hin lolinaa jedhan osoo amantiidhaan kanama dhiisuu ilmaan walloo silaa hin fixan ilmaan walloo lameen isaan himatantu fixe oromummaa fi islaamummaatu fixe wanni biraa isaan hin finne ilmaan wallaggaa kamana fuudhanii yaangii har'a takka hidhee jiruun itti mul'atuttu boolla tokkotti namni 5 marroo takka awwaalame Oromoo salphattan maquma Oromootu yeroon himachuun nama saalfachiisu dhufaa jira ka'aa diina ifirraa falma hedduu dubbachuunis nama rakkisa dhiisuunis nama rakkisa garuu maashaallah waboon lolaatuma jirti bakka maraa injifannoo cululuqaa galmeessaa jirti inshaallah waboo jalatti hiriiraa yoo waboo malee wani bisinbili soomsaa hin jiru gantuu goobanaaf gurguramtuu waan isaan haasa'an jala gurra jalan qabinaa goobantoota waboo dharatti waan hedduu dulchisuuf qophaa'e ka waan hedduu lafaa kaayet ka wama hedduudhaan laaquuf dhufe gurra jala keettanii hin dagaminaa akka liiban jedhetti Itoophiyaa bitintin taatetti Oromoo kabajsiisa. Itoophiyaa caccabtetti Oromoo kabajsiisa malee Itoophiyaa suphamte Oromoon kabajsiistu. Kanaaf inshaallah nagaannaa jiraadhaa warri irraa dhumatte maatiin irraa dhumattes rabbi sabriif imaana isinii haa kennu isaanis warra jannataa rabbi haa godhu kaawanis rabbi biyya haa salphisuu fi waan biraa ka walii goonuu hin jirru booti teessan booyateenna dhukkubbiin teessan dhukkubbiiteenna warra dhukkubuuf warra afaan qofaan dhukkubii miti warra waan maraa walii dhukkubu rabbi nu haa godhu Oromoo rabbi afaan tokko nu haa kennu gubaa kana gaafuma tokko keessaa hin baana ta'a kanaaf jabinnan isinii hawwa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.